Maqaaba kan ilmaa kan hafuura qulqulluu waaqa tokko ameen. Dhukkubbii barreessaan Diyaaqoon Heenok Hayilee kutaa lammaffaa miilota Yihuudaa fi dura bu'aa humna waraanaa Yihuudaa. Yihudaan gooftaa keenya dabarsee kennuuf Yihuudota waliin kan waliif galee guyyaa roobii ture. Waliigaltee kana taasisee akkuma xumureen gara waldaa gooftaa fi duuka bootaatti deebi'e. Roobiirraa kaasee hanga kamisa galgalaatti waayyoo akka hin uumamne taasisee gooftaa duratti dabarse. Kunis sirriimatti Yihudaan nama fokkeessaa fi hamaa akkamii akka ture agarsiisa. Qulqulluun Phexros haalonni turan isa sodaachisanii gooftaa isaa yeroo sadaffaaf hin beeku jedhee erga ganee booda gooftaan keenya yoo xiqqoof ol jedhee waan isa laaleef qofa fuula gooftaa isaa ija dabinaan ilaaluu dadhabee boo'ichaan dhimmimmaan isaa dhangalaasaa gibbii ala bahee ture. Yihudaan garuu dabarsiisa kennuuf sa'aatitti walii galee kaasee sagalee isaa dhoksatee gooftaa keenya waliin akkuma durii yeroo taa'u yeroo tokkoof illee hin qaanofne. Hubadhaa. Yaada mataa isaatiin burqisiisee mataa isaatiin gara walga'ii Yihuudootaa deemee qarshii argachuuf abdii argatee erga dhufee booda ija gooftaa keenyaa laalaa dabarsee kan si kennu ana ta'aa jedhee gaafachuuf illee ija jabina qaba ture. Sa'aatii sanatti akka daattaaniif abiroon lafti banamtee kan isa liqimsin arrabni isaa gurooroo isaa waliin kan walitti hin hidhamin salphisuu fi tuffiitiin gooftaa dhugaatti kan dubbatan hidhiiwwan isaa soboon hin hidhamin hafuun isaanii obsa uumaa keenyaa ni dinqisiifanna. Hundumaa kan beeku gooftaan garuu Yihudaan sobuuf yaaduu isaa beekus ati fakkeessitu jedhee san salphise. Raajichi Waaqayyoo Elsaan garbichi isaa Giyaas gatii isaaf hin taane labsii isaarraa kan fayye ni'imaan isa Sooriyaa irraa fudhatee mana isaatti geessee erga dhoksee booda waayyoo akka hin uumamne fokkaatee dhufee dura isaa yeroo dhaabbatu yaa Giyaas eessaa dhufta jedhee gaafatee ture. Giyaasis ani garbichi kee eessayyuu hin deemne jedhe. Elsaanis lapheen koo si waliin deemneeree jedhee kan inni raawwate akka irratti bareergatti himeen booda labsiin ni'imaan sirrattis ni maxxana jedhee yeroo abaaru akka cabbii labsii ta'ee deeme. Lammaffaa Seenaa boqonnaa 5:20-27. Duuka buutichi Phexrosis Anaaniyaa fi Saphiiraa kan jedhaman abbaan manaa Faatimanaa qarshii isaanii mana isaanii dhoksanii hafuura qulqulluu sossobuu fi fakkeessuun dura isaa dhaabbachuuf yeroo yaalan Waaqayyoon malee nama sobne jechuun jecha lubaan dubbatee dhaayichaan akka du'an isaan taasiseera. Hojii ergamootaa boqonnaa 5:1-10. Waaqni raajotaa fi duuka bu'ootaa Iyyasuus Kiristoos Elsaa'ii fi Phexros caalaa keessa laphee kan beekuu fi adabuu kan danda'udha. Ta'us garuu isa gurguruuf Yihuudoota walii galee kan dhufe Yihudaan ija isaa ashaboon dhiqatee dabarsee kan si kennu ana ta'a jedhee yerootti qoosu obsa guddaan calluma jedhe. Namoonni raajotaa fi duuka bu'oota sossoban haala kanaan yoo adabaman waaqa raajotaa sossobuuf kan yaale adabbii akkam caalutu isaaf taasisutti fakkaata. Ibroota boqonnaa 10:29. Hunduma caalaa laphee kan cabsu waan kamisa galgala raawwatamedha. Gooftaan keenya irbaatarraa ka'ee uffata isaa ofirraa fuudhee kaayee erbee tokkos mudhii isaatti suuqqate. Xuwwee miilaatti bishaan buusee miila duuka bu'ootaa dhiquu fi erbee mudhii isaarraan qoorsuu jalqabe. Wangeela Yohaannis boqonnaa 13:4. Akka aadaa saboota Israa'elitti miila dhiquun hojii garbootaa yoo ta'us mootiin samiif lafaa garuu gad of qabummaan akka garbichaa ta'e. Tokkoffaa Saamu'eel boqonnaa 25:41. Gooftaan keenya gad jedhee miila duuka bu'ootaa yeroo dhiqu Yihudaanis dhiqachuuf tartiiba isaa eeggachaa ture. Gooftaa keenya gurguruuf walii galee boorumtaa isaa gooftaan keenya gad jedhee miila isaaf dhiqe. Kan isa qabsiisuu miila Yihudaas qortuus ni dhiqe akkuma jedhu gibra himaamaatiin kan kamisaa. Guyyaa tokko booda hammina hidhuuf gara moolaa luboota Yihudaatti kan fiigan miilota Yihudaa gooftaan keenya gad jedhee dhiqe. Daqiiqaawwan muraasaa booda isa qabsiisuuf gara Yihudaatti kan ittiin fiigu miilota isaa loltoota isa qaban dursaa gara isaatti kan ittiin dhufu miilota isaa isaaf dhiqe. Ammam guyyaa boorumtaa isaa miilonni isaa akka waraanamaniif dabarsee kan kennu isa ta'uu isaa beekus nama kan jaallatu Kiristoos garuu Yihudaas qortuu yeroo xumuraaf miila isaa dhiqeef isa geggeessa.
akka raajicha Daawit maaloo dhiifama kee akkam baay'ista jechuurraan kan hafe arraba kamiin dubbachuu dandeenya. Gooftaan diinota keessan jaalladhaa nuun jedhe dabarsee kan isa kennu miila Yihuudaa yeroo dhiqu arguurra kan caalu laphee keenya haalootiin madaa'uuf qorichi jira laata. Yaa Yihuudaa mee yoo tokko nutti himii Gooftaan kan jedhee miila kee yeroo siif dhiqu akkamitti si dandeessisee Waaqni miilonni isaa bakka dhaabbatanitti isaaf sagadamu miila kee yeroo dhiqu xiqqooma isheellee sitti hin dhagahamne uumaati miila isaaf dhiquun siif hin danda'amne miila kee yeroo siif dhiqu osoo laaltuu lapheen kee akkamitti jabaate. Yohaannis Cuuphaan Gooftaa hidhaa kophee isaa hiikuu illee anaaf hin ta'u jedhe gad jedhee yeroo siif dhiqu akkamitti lapheen kee gaabbiin hin cabne. Gaafa roobii dabarsitee isa kennuuf waliif galtee dhuftee gaafa kamisaa gad jedhee yeroo siif dhiqu akkamitti hin dhiphanne. Waa Yihuudoota waliin dudubbatte nattaafu jechuuf Gooftaan keenya miila kee jalatti kufee sa'aatiitti siif dhiqe kan caalu yeroo itti yaadu eessa argama. Jaalala isaa keessatti hamminni kee gad of qabummaa isaa keessatti ol of qabummaan kee akkamitti sitti hin mul'anne akkamittis miilota kee kennitee osoo hin yaadiin dhiqsiifatte. Qulqulluun Phexros iyyuu yaa Gooftaa koo ati akkamitti miila koo dhiqta jedhee dhiphatee gaafatee ture. Miila koo bara baraa hin dhiqtu jedhees ittisee ture. Laphee cufamaa kan ta'e Yihuudaan garuu calliseetuma miilota isaa kenne. Waaqa ganii of jalatti gad ilaalaa yeroo xiqqoof illee lapheen isaa hin deebine. Duuka bu'oonni miila isaanii Gooftaan dhiqeen sodaatanii yoo fiiganis booda garuu gaabbiin itti deebi'an. Miila isaanii harka Waaqaan dhiqameen osoo hin nuffiin addunyaa naanna'anii wangeela isaa barsiisanii hanga du'aatti amanaman. Miila isaanis akka maqaa isaanii duuka bu'oota yookiin deemsu taasisan. Yihuudaan garuu miila isaa harka Waaqaan dhiqameen gara Yihuudaatti deemuun daandii waraanaa Gooftaan ittiin gidirfamu dursee deebi'e. Maaloo kan hin salphanne salphataan Yihuudaas salphise. Sirna qulqulleessaa Yaaqoob isa Siruuga. Dura bu'aa humna waraanaa Yihuudaa. Gooftaan keenya Faasigaa erga taasiseef icciitii qurbaanaa erga raawwatee booda duuka bu'ootaa qabatee tulluu Ejersaa jalatti kan argamtu gara Geetesemaanii dhufe. Addaamii fi manaasaa fuuldura Waaqayyo Gooftaatti mukeen gannataa keessa dhokatan jedhamee ture. Seera uumamaa boqonnaa 3:8. Mukeen gannataa keessa kan dhokatan Addaamii fi Hewaanin fayyisuuf kan dhufe Gooftaan keenya mukeen Geetesemaanii gidduutti dhiphina guddaatiin kadhate. Muddama isaa keessatti cimsee kadhachaa ture. Dafqi isaas akka coba dhiiga lafarratti bu'uu ture. Wangeela Luqaas boqonnaa 22:44. Gara lafarraa uumamteetti hanga deebitutti dafqa fuula keetiin buddeena nyaatta jedhee murtee Addaam irratti murteesse mataa isaa irratti taasisuuf dadhabbii guddaatiin dafqi isaa lafarratti bu'e. Seera uumamaa boqonnaa 3:18. Bakka dafqa Addaam cubbuu isaan dafqe ani dafqa jireenyaa yoon hin dafqu ta'e dafqi du'aa sarraa hin badu hoo. Dirsaane Maahiyaawii raajii kan jimaataa. Yeroo kanas ergamaan samiirraa dhufee isa jabeessus ni argame. Wangeela Luqaas boqonnaa 22:43. Jechi kun akkam nama dhiphisa. Ergamoonni akkamitti Gooftaa jabeessuu danda'u? Abbaan Giyoorgis inni gaasichaa qulqulluu Luqaasiin akkas jechuun gaafata. Abbaa qorichaa yaa Wangeelaawwii Luqaas waa'ee jecha ergamaan isa jabeessus ni dhufe jedhu dhukaasii madaa laphee koo naaf fayyise. Gooftaa ergamootaa fi hangafa ergamootaa Iyyasuus Kiristoosiin ergamaan jajjabeessus akkami jedha. Kana boodas jecha ergamaan isa jabeesse jedhu akkas jechuun qorata. Gargaarsas osoo barbaade ta'ee waaqummaan isaa gidiraa fannoo isaarraa hirmaata ture jechuun jajjabina ergamaa irra jajjabinni waaqummaa isaanii caala jedha. Kitaaba Icciitii boqonnaa 14:14-18. Akkas yoo ta'e egaa ergamaan isa jajjabeesse jechuun hiikni isaa maalidha kan jedhu yeroo ibsinu ergamoonni yeroo inni qabames ergamoonni mootummaa isaa qulqulleessaa obsa isaa dinqisiifachaa galata isaa addaan hin kunne jechuun jabeessummaa ergamaa kan jedhame fuuldura Gooftaa dhaabbatee galatoo isaan siif humni kabajni ta'a jechuun galateeffatan ni jajjabeessan jedhamee akka waamame hubachiisa.
qulqulluun Ephifiyaanosis dafka akka coba dhiigaa baay'ate hanga buutti jedhe. Dhiiga foggaatee bu'uun gatii foonii waan ta'eef kan jajjabeessu ergamaa Waaqayyoo samiirraa dhufe jedhe. Inni garuu amalummaa isaatiin gargaarsa ergamootaa kan barbaadu miti. Inni ergamoota hunda uumeera. Uumamni samiirras lafarras lafaa gadi jirus hunduu isaaf sagadu malee. Gooftummaa isaan kan taasise arjummaa isaa ajaa'ibsiisaa ta'e irraa kan ka'e ergamaan jajjabeessuuf dhufe ni sagadeef maaloo jabaa jedhamuun siif ni ta'a jedhee ibseera. Ergamoota waliin ta'uu kan taate manni kiristaanaa keenyaa ergamoonni yeroo gidiraasaa gooftaaf kan dhiyeessan galatoo kana torbee dhukkubbii keessa ijoollee ishee waliin yeedaloon jechaa sagaddi. Siif humni kabajni galanniif ajajuun bara baraan ni ta'a. Amaanu'eel waaqa koo siif kabajni galanniif ajajuun bara baraan ni ta'a. Yaa gooftaa koo Iyesuus Kiristoos siif kabajni galanniif ajajuun bara baraan ni ta'a. Kanaan booda Yihuudaan gooftaa keenya qabsiisuuf loltoota warreen mana qulqullummaa eegan hangafoota lubootaa fi garboota isaanii qabatee humnoota waraanaa baay'ee of duukaa buusee dukkana keessa guca ibsaa gara Geetsemaniitti deeme. Qulqulluun Phexros Yesuusin warreen qabaniif geggeessaa isaanii kan ta'e waa'ee Yihuudaa jedhe akkuma dubbate Yihuudaan geggeessaa mana kiristaanaa ta'ee muudamee osoo jiru geggeessaa humna waraanaa hoogganaa kumaa ta'ee dhufe. Hojii ergamootaa boqonnaa 1:16. Ergamootaan kabajamee deemuurra loltootaan kabajamuu jaallate. Hangafa luboota kakuu haaraa Kiristoosii fi luboota warreen duraa waliin ta'uuf filatamee osoo jiru lubummaan isaanii kan dabarte hangafa luboota oriitii waliin ta'uu filate. Lafarrattis samiirrattis hidhuuf aangoon kan isaaniif kenname waliin lakkaa'amu tuuffatee lafarratti qofa hidhuu kan danda'an humnoota waraanaa waliin hiriire. Luba aangoon hafuuraa isaaniif kenname ta'e osoo jiru aangoo mataa isaa tuuffatee aangoo foonummaa kanneen qabaniif kabaja kennuun kunoo fudhadhaa jedhee mataa mana kiristaanaa dabarsee kenne. Kaayyoo gooftaan kee ittiin qabamu kan karoorsee fi humnoota waraanaaf ajaja jalqabaa fi kooddii dhoksaa kan isaaniif kennu isuma mataa isaa Yihuudaa ture. Qajeelfama kan hin dhungaddu sadhaa qabaatii eeggachaa fudhaa deemaa jedhu dursee isaaniif dabarsee ture. Wangeela Maarqos boqonnaa 14:44. Kanaaf akkuma waadaa isaaniif galeen gara gooftaa keenyaatti dhiyaatee yaa barsiisaa nagaan siif haa ta'u jedhee dhungate. Wangeela Maarqos boqonnaa 14:44. Wangeela Maatiyos boqonnaa 26:48. Yihuudaan dhungachuu isaatiin dura gooftaa keenyaaf nageenya guddaa isaaf dhiyeesse. Kaayyoon nageenya kanaa garuu dhungachuu isaa dabalachuun dukkanaan gooftaa keenya mukkeen Geetsemanii keessaa adda baasanii beekuu kan hin dandeenye humnoota waraanaaf Iyesuus inni Naazireet isa kam akka ta'e sirriitti akka adda baasan taasisuuf ture. Yaa barsiisaa jedhee dubbii sobaatiin dubbate. Waamicha Rabbii yookiin yaa barsiisaa jedhuun kan gammadanii fi gabaa keessatti nageenyaaf yaa barsiisaa jedhamanii waamu jaallatu jedhamee kan isaaniif dubbatame akka barreessotaa fi fariisotaa gooftaa keenyaan sobuuf yaada. Arrabni hamminni lapheesaa keessa osoo jiru jaalalaan dubbatu meeshaa suphee meexii daanda'een uwwifame akka ta'e Yihuudaan hin hubanne. Wangeela Maatiyos boqonnaa 23:71. Kitaaba fakkeenyaa boqonnaa 26:23. Qulqulluun Qeerlos akkuma jedhe Yihuudaan gooftaa laphee namaa beeku dubbii gaarii sossobuuf yaale. Asirratti wanti guddaan kaasuu qabnu kan biraan yaa barsiisaa yookiin Rabbii kan jedhu waamicha Yihuudaadha.
wangeelotaan daratti Yihuudaan yeroo tokkollee Kiristoosiin yaa gooftaa jedhee waameen beeku. Duuka bu'oonni hunduu mataa isaaniin yaa gooftaa jedhaniiru. Namoonni baay'eenis yaa gooftaa jedhanii akka waaman wangeelatti barreeffameera. Yihuudaan garuu gooftaa keenyaan kan waamu barreessitoonni Fariisonni itti waamuu kan danda'an waamicha yaa barsiisaa jedhuun qofa ture. Namni nama irratti hamaa raawwachuu barbaade dursee maalummaa isaa galuun akkuma jalqabu Yihuudaanis jibbinsi isaa gooftummaa isaa sagansiise. Kanafatti kan nutti agarsiisu waan kamisa galgala ta'edha. Osoo nyaatanii Yesuus dhugumaan isiniin jedhaa isin keessaa tokko dabarsee na kenna jedhe. Yeroo kana duuka bu'oonni isaa baay'ee gaddanii tokkoon isaanii yaa gooftaa ana ta'a jechuun jalqaban. Dabarsee kan isa kennu Yihuudaanis deebisee yaa barsiisaa ana ta'a jechuun gaafate. Wangeela Maatiyoos boqonnaa 26 lakkoofsa 21 hanga 25. Gooftaan keenya duuka bu'oota isaatiin isin barsiisaa fi gooftaa naan jettu akkasumas waan hin ta'eef gaarii jettan jedhee ture. Wangeela Yohaannis boqonnaa 13 lakkoofsa 13. Yihuudaan garuu barsiisaa malee gooftaa akka jedhe wangeelatti hin barreeffamne. Nama ajaa'ibsiisa. Yihuudaan akka Yohaannis gooftaadhaam akka Toomaas gooftaa koo waaqa koo osoo jedhuu hin barreeffamne. Kunis sababa malee miti. Yihuudaan waaqummaa Yesuus Kiristoos irratti amantii guutuu waan hin qabneef ture. Yesuus kanneen amanne isaan kam akka ta'an dabarsee kan isa kennus eenyu akka ta'e jalqabarraa kaasee ni beeka ture. Wangeela Yohaannis boqonnaa 6 lakkoofsa 64. Kanaafuu dabarsee yeroo isa kennu waamicha isa barsiifateen yaa barsiisaa jedhee waame. Kutaattaanuun hanga deebinutti nagaa Waaqayyootiin turtii gaarii galanni Waaqayyoof. Maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu Waaqa tokko Ameen. Dhukkubbii barreessaan Diyaaqoon Heenok Hayilee kutaa lammaffaa miilota Yihuudaa fi dura bu'aa humna waraanaa Yihuudaa. Yihuudaan gooftaa keenya dabarsee kennuuf Yihuudota waliin kan waliif galee guyyaa roobii ture. Waliigaltee kana taasisee akkuma xumureen gara waldaa gooftaa fi duuka bu'ootaatti deebi'e. Roobiirraa kaasee hanga kamisa galgalaatti waayyoo akka hin uumamne taasisee gooftaa duratti dabarse. Kunis sirriimatti Yihuudaan nama fokkeessaa fi hamaa akkamii akka ture agarsiisa. Qulqulluun Phexros haalonni turan isa sodaachisanii gooftaa isaa yeroo sadaffaaf hin beeku jedhee erga ganee booda gooftaan keenya yoo xiqqoof ol jedhee waan isa laaleef qofa fuula gooftaa isaa ija dabinaan ilaaluu dadhabee boo'ichaan dhimmimmaan isaa dhangalaasaa gibbii ala bahee ture. Yihuudaan garuu dabarsiisa kennuuf sa'aatitti walii galee kaasee sagalee isaa dhoksatee gooftaa keenya waliin akkuma durii yeroo taa'u yeroo tokkoof illee hin qaanofne. Hubadhaa. Yaada mataa isaatiin burqisiisee mataa isaatiin gara walga'ii Yihuudootaa deemee qarshii argachuuf abdii argatee erga dhufee booda ija gooftaa keenyaa ilaalaa dabarsee kan si kennu ana ta'aa jedhee gaafachuuf illee ija jabina qaba ture. Sa'aatii sanatti akka daattaaniif abiroon lafti banamtee kan isaan liqimsin arrabni isaa gurooroo isaa waliin kan walitti hin hidhamin salphisuu fi tuffiitiin gooftaa dhugaatti kan dubbatan hidhiiwwan isaa soboon hin hidhamiin hafuun isaanii obsa uumaa keenyaa ni dinqisiifanne. Hundumaa kan beeku gooftaan garuu Yihuudaan sobuuf yaaduu isaa beekus ati fakkeessitu jedhee san salphise. Raajichi Waaqayyoo Elsaan garbichi isaa Giyaas gatii isaaf hin taane labsii isaarraa kan fayye ni'imaan isa Sooriyaa irraa fudhatee mana isaatti geessee erga dhoksisee booda waayyoo akka hin uumamne fokkaatee dhufee dura isaa yeroo dhaabbatu yaa Giyaas eessaa dhufta jedhee gaafatee ture. Giyaasis ani garbichi kee eessayyuu hin deemne jedhe. Elsaanis lapheen koo si waliin deemneeree jedhee kan inni raawwate akka irratti bara ergatte himeen booda labsiin ni'imaan sirrattis ni maxxana jedhee yeroo abaaru
akka cabbii lamxii ta'ee deema. Lammaffaa Seenaa boqonnaa 5 lakkoofsa 20 hanga 27. Duuka buutichi Phexrosis, Anaaniyaa fi Saphiiraa kan jedhaman abbaan manaa Faatimanaa qarshii isaanii mana isaanii dhoksanii hafuura qulqulluu sossobuu fi fakkeessuun dura isaa dhaabbachuuf yeroo yaalan Waaqayyoon malee nama sobne jechuun jecha lubaan dubbatee dhaayichaan akka du'an isaan taasiseera. Hojii ergamootaa boqonnaa 5 lakkoofsa 1 hanga 10. Waaqni raajotaa fi duuka bu'ootaa Iyyasuus Kiristoos Elsaa'ii fi Phexros caalaa keessa laphee kan beekuu fi adabuu kan danda'udha. Ta'us garuu isa gurguruuf Yihuuda walii galee kan dhufe Yihuudaan ija isaa ashaboon dhiqatee dabarsee kan si kennu ana ta'a jedhee yerootti qoosu obsa guddaan calluma jedhe. Namoonni raajotaa fi duuka bu'oota sossoban haala kanaan yoo adabaman Waaqa raajotaa sossobuuf kan yaale adabbii akkam caalutu isaaf taasisu fakkaata. Ibroota boqonnaa 10 lakkoofsa 29. Hunduma caalaa laphee kan cabsu waan kamisa galgala raawwatamedha. Gooftaan keenya arbaatarraa ka'ee uffata isaa ofirraa fuudhee kaayee erbee tokkos mudhii isaatti suuqqate. Xuwwee miilaatti bishaan buusee miila duuka bu'ootaa dhiquu fi erbee mudhii isaarraan qoorsuu jalqabe. Wangeela Yohaannis boqonnaa 13 lakkoofsa 4. Akka aadaa saboota Israa'elitti miila dhiquun hojii garbootaa yoo ta'us mootiin samiif lafaa garuu gad of qabummaan akka garbichaa ta'e. Tokkoffaa Saamu'eel boqonnaa 25 lakkoofsa 41. Gooftaan keenya gad jedhee miila duuka bu'ootaa yeroo dhiqu Yihuudaanis dhiqachuuf tartiiba isaa eeggachaa ture. Gooftaa keenya gurguruuf walii galee boorumtaa isaa gooftaan keenya gad jedhee miila isaaf dhiqe. Kan isa qabsiisuu miila Yihuudaas qortuus ni dhiqe akkuma jedhu Gibra Himaamaatiin kan kamisaa. Guyyaa tokko booda hammina hidhuuf gara moolaa luboota Yihuudaatti kan fiigan miilota Yihuudaa gooftaan keenya gad jedhee dhiqe. Daqiiqaawwan muraasaa booda isa qabsiisuuf gara Yihuudaatti kan ittiin fiigu miilota isaa, loltoota isa qaban dursaa gara isaatti kan ittiin dhufu miilota isaa isaaf dhiqe. Ammam guyyaa boorumtaa isaa miilonni isaa akka waraanamaniif dabarsee kan kennu isa ta'uu isaa beekus nama kan jaallatu Kiristoos garuu Yihuudaas qortuu yeroo xumuraaf miila isaa dhiqeef isa geggeessa. Akka raajicha Daawit maaloo dhiifama kee akkam baay'iste jechuurraan kan hafe arraba kamiin dubbachuu dandeenya. Gooftaan diinota keessan jaalladhaa nuun jedhe dabarsee kan isa kennu miila Yihuudaa yeroo dhiqu arguurra kan caalu laphee keenya haalootiin madaa'uuf qorichi jira laata. Yaa Yihuudaa mee yoo tokko nutti himii gooftaan kan jedhee miila kee yeroo siif dhiqu akkamitti si dandeessisee Waaqni miilonni isaa bakka dhaabbatanitti isaaf sagadamu miila kee yeroo dhiqu xiqqooma isheellee sitti hin dhagahamne. Uumaati miila isaaf dhiquun siif hin danda'amne miila kee yeroo siif dhiqu osoo laaltuu lapheen kee akkamitti jabaatee. Yohaannis Cuuphaan gooftaa hidhaa kophee isaa hiikuu illee anaaf hin ta'u jedhe gad jedhee yeroo siif dhiqu akkamitti lapheen kee gaabbiin hin cabne. Gaafa roobii dabarsitee isa kennuuf waliif galtee dhuftee gaafa kamisaa gad jedhee yeroo siif dhiqu akkamitti hin dhiphanne. Waan Yihuudoota waliin dudubbatte nattaafu jechuuf gooftaan keenya miila kee jalatti kufee sa'aatiitti siif dhiqe kan caalu yeroo itti yaadu eessa argama. Jaala isaa keessatti hamminni kee gad of qabummaa isaa keessatti ol of qabummaan kee akkamitti sitti hin mul'anne. Akkamittis miilota kee kennitee osoo hin yaadiin dhiqsiifatte. Qulqulluun Phexros iyyuu yaa gooftaa koo ati akkamitti miila koo dhiqta jedhee dhiphatee gaafatee ture. Miila koo bara baraa hin dhiqtu jedhees ittisee ture. Laphee cufamaa kan ta'e Yihuudaan garuu calliseetuma miilota isaa kenne. Waaqa ganii of jalatti gad ilaalaa yeroo xiqqoof illee lapheen isaa hin deebine. Duuka bu'oonni miila isaanii gooftaan dhiqeen sodaatanii yoo fiiganis booda garuu gaabbiin itti deebi'an. Miila isaanii harka Waaqaan dhiqameen osoo hin nuffiin addunyaa naanna'anii wangeela isaa barsiisanii hanga du'aatti amanaman. Miila isaanis akka maqaa isaanii duuka bu'oota yookiin deemtu taasisan. Yihuudaan garuu miila isaa harka Waaqaan dhiqameen gara Yihuudaatti deemuun daandii waraanaa gooftaan ittiin gidirfamu dursee deebi'e. Maaloo kan hin salphanne salphataan Yihuudaas salphise. Sirna qulqulleessaa Yaaqoob isa Siruuga.
dura bu'aa humna waraanaa Yihuudaa. Gooftaan keenya Faasigaa erga taasiseef icciitii qurbaanaa erga raawwatee booda duuka bootsaa qabatee tulluu Ejersaa jalatti kan argamtu gara Geetesemaanii dhufe. Addaamii fi manaasaa fuuldura Waaqayyo Gooftaatti mukeen gannataa keessa dhokatan jedhamee ture. Seera uumamaa boqonnaa 3:8. Mukeen gannataa keessa kan dhokatan Addaamii fi Hewaanin fayyisuuf kan dhufe Gooftaan keenya mukeen Geetesemaanii gidduutti dhiphina guddaatiin kadhate. Muddama isaa keessatti cimsee kadhachaa ture. Dafqi isaas akka cooba dhiiga lafarratti bu'uu ture. Wangeela Luqaas boqonnaa 22:44. Gara lafarraa uumamteetti hanga deebitutti dafqa fuula keetiin buddeena nyaatta jedhee murtee Addaam irratti murteesse mataa isaa irratti taasisuuf dadhabbii guddaatiin dafqi isaa lafarratti bu'e. Seera uumamaa boqonnaa 3:18. Bakka dafqa Addaam cubbuu isaan dafqe ani dafqa jireenyaa yoon hin dafqu ta'e dafqi du'aa sarraa hin badu hoo. Dirsaane Maahiyaawii raajii kan jimaataa. Yeroo kanas ergamaan samiirraa dhufee isa jabeessus ni argame. Wangeela Luqaas boqonnaa 22:43. Jechi kun akkam nama dhiphisa. Ergamoonni akkamitti Gooftaa jabeessuu danda'u? Abbaan Giyoorgis inni gaasichaa qulqulluu Luqaasiin akkas jechuun gaafata. Abbaa qorichaa yaa Wangeelaawwii Luqaas waa'ee jecha ergamaan si jabeessus ni dhufe jedhu dhukaasii madaa laphee koo naaf fayyise. Gooftaa ergamootaa fi hangafa ergamootaa Iyyasuus Kiristoosiin ergamaan jajjabeessus akkamii jedha. Kana boodas jecha ergamaan isa jabeesse jedhu akkas jechuun qorata. Gargaarsas osoo barbaade ta'ee waaqummaan isaa gidiraa fannoo isaarraa hirmaata ture jechuun jajjabina ergamaa irra jajjabinni waaqummaa isaanii caala jedha. Kitaaba Icciitii boqonnaa 14:14-18. Akkas yoo ta'e egaa ergamaan isa jajjabeesse jechuun hiikni isaa maalidha kan jedhu yeroo ibsinu ergamoonni yeroo inni qabames ergamoonni mootummaa isaa qulqulleessaa obsa isaa dinqisiifachaa galata isaa addaan hin kunne jechuun jabeessummaa ergamaa kan jedhame fuuldura Gooftaa dhaabbatee galatoo isaan siif humni kabajni ta'a jechuun galateeffatan ni jajjabeessan jedhamee akka waamame hubachiisa. Qulqulluun Ephifiyaanosis dafqa akka cooba dhiigaa baay'ate hanga buutti jedhe. Dhiiga foggaatee bu'uun gatii foonii waan ta'eef kan jajjabeessu ergamaa Waaqayyoo samiirraa dhufe jedhe. Inni garuu amalummaa isaatiin gargaarsa ergamootaa kan barbaadu miti. Inni ergamoota hunda uumeera. Uumamni samiirras lafarras lafaa gadi jirus hunduu isaaf sagadu malee. Gooftummaa isaan kan taasise arjummaa isaa ajaa'ibsiisaa ta'e irraa kan ka'e ergamaan jajjabeessuuf dhufe ni sagadeef maaloo jabaa jedhamuun siif ni ta'a jedhee ibseera. Ergamoota waliin ta'uu kan taate manni kiristaanaa keenyaa ergamoonni yeroo gidiraasaa Gooftaaf kan dhiyeessan galatoo kana torbee dhukkubbii keessa ijoollee ishee waliin yeedaloon jechaa sagaddi. Siif humni kabajni galanniif ajajuun bara baraan ni ta'a. Amaanu'eel waaqa koo siif kabajni galanniif ajajuun bara baraan ni ta'a. Yaa Gooftaa koo Iyyasuus Kiristoos siif kabajni galanniif ajajuun bara baraan ni ta'a. Kanaan booda Yihuudaan Gooftaa keenya qabsiisuuf loltoota warreen mana qulqullummaa eegan hangafoota lubootaa fi garboota isaanii qabatee humnoota waraanaa baay'ee of duukaa buusee dukkana keessa guca ibsaa gara Geetesemaaniitti deeme. Qulqulluun Phexros Yesuusin warreen qabaniif geggeessaa isaanii kan ta'e waa'ee Yihuudaa jedhe akkuma dubbate Yihuudaan geggeessaa mana kiristaanaa ta'ee muudamee osoo jiru geggeessaa humna waraanaa hoogganaa kumaa ta'ee dhufe. Hojii ergamootaa boqonnaa 1:16. Ergamootaan kabajamee deemuurra loltootaan kabajamuu jaallate. Hangafa luboota kakuu haaraa Kiristoosii fi luboota warreen duraa waliin ta'uuf filatamee osoo jiru
lubummaan isaanii kan dabarte hangafa luboota oriitii waliin ta'uu filate. Lafarrattis samiirrattis hidhuuf aangoon kan isaaniif kenname waliin lakkaa'amu tuuffatee lafarratti qofa hidhuu kan danda'an humnoota waraanaa waliin hiriire. Luba aangoon hafuuraa isaaniif kenname ta'e osoo jiru aangoo mataa isaa tuuffatee aangoo foonummaa kanneen qabaniif kabaja kennuun kunoo fudhadhaa jedhee mataa mana kiristaanaa dabarsee kenne. Kaayyoo gooftaan keenya ittiin qabamu kan karoorsee fi humnoota waraanaaf ajaja jalqabaa fi kooddii dhoksaa kan isaaniif kennu isuma mataa isaa Yihuudaa ture. Qajeelfama kan hin dhungaddu sadhaa qabaatii eeggachaa fudhaa deemaa jedhu dursee isaaniif dabarsee ture. Wangeela Maarqos boqonnaa 14 lakkoofsa 44. Kanaaf akkuma waadaa isaaniif galeen gara gooftaa keenyaatti dhiyaatee yaa barsiisaa nagaan siif haa ta'u jedhee dhungate. Wangeela Maarqos boqonnaa 14 lakkoofsa 44. Wangeela Maatiyos boqonnaa 26 lakkoofsa 48. Yihudaan dhungachuu isaatiin dura gooftaa keenyaaf nageenya guddaa isaaf dhiyeesse. Kaayyoon nageenya kanaa garuu dhungachuu isaa dabalachuun dukkanaan gooftaa keenya mukkeen Geetsemaanii keessaa adda baasanii beekuu kan hin dandeenye humnoota waraanaaf Iyyasuus inni Naazreet isa kam akka ta'e sirriitti akka adda baasan taasisuuf ture. Yaa barsiisaa jedhee dubbii sobaatiin dubbate. Waamicha Rabbii yookiin yaa barsiisaa jedhuun kan gammadanii fi gabaa keessatti nageenyaaf yaa barsiisaa jedhamanii waamu jaallatu jedhamee kan isaaniif dubbatame akka barreessotaa fi fariisotaa gooftaa keenyaan sobuuf yaale. Arrabni hamminni laphee isaa keessa osoo jiru jaalalaan dubbatu meeshaa suphee meexii daanda'een uwwifame akka ta'e Yihudaan hin hubanne. Wangeela Maatiyos boqonnaa 23 lakkoofsa 71, kitaaba fakkeenyaa boqonnaa 26 lakkoofsa 23. Qulqulluun Qeerlos akkuma jedhe Yihudaan gooftaa laphee namaa beeku dubbii gaarii sossobuuf yaale. Asirratti wanti guddaan kaasuu qabnu kan biraan yaa barsiisaa yookiin Rabbii kan jedhu waamicha Yihudaadha. Wangeelotaan daratti Yihudaan yeroo tokkollee Kiristoosiin yaa gooftaa jedhee waameen beeku. Duuka bu'oonni hunduu mataa isaaniin yaa gooftaa jedhaniiru. Namoonni baay'eenis yaa gooftaa jedhanii akka waaman wangeelatti barreeffameera. Yihudaan garuu gooftaa keenyaan kan waamu barreessitoonni fariisonni itti waamuu kan danda'an waamicha yaa barsiisaa jedhuun qofa ture. Namni namarratti hamaa raawwachuu barbaade dursee maalummaa isaa galuun akkuma jalqabu Yihudaanis jibbinsisaa gooftummaa isaa sagansiise. Kanafatti kan nutti agarsiisu waan kamisa galgala ta'edha. Osoo nyaatanii Yesuus dhugumaan isiniin jedhaa isin keessaa tokko dabarsee na kenna jedhe. Yeroo kana duuka bu'oonni isaa baay'ee gaddanii tokkoon isaanii yaa gooftaa ana ta'a jechuun jalqaban. Dabarsee kan isa kennu Yihudaanis deebisee yaa barsiisaa ana ta'a jechuun gaafate. Wangeela Maatiyos boqonnaa 26 lakkoofsa 21 hanga 25. Gooftaan keenya duuka bu'oota isaatiin isin barsiisaa fi gooftaa naan jettu akkasumas waan hin ta'eef gaarii jettan jedhee ture. Wangeela Yohaannis boqonnaa 13 lakkoofsa 13. Yihudaan garuu barsiisaa malee gooftaa akka jedhe wangeelatti hin barreeffamne. Nama ajaa'ibsiisa. Yihudaan akka Yohaannis gooftaadhaan akka Toomaas gooftaa koo waaqa koo osoo jedhuu hin barreeffamne. Kunis sababa malee miti. Yihudaan waaqummaa Yesuus Kiristoos irratti amantii guutuu waan hin qabneef ture. Yesuus kanneen amanne isaan kam akka ta'an dabarsee kan isa kennus eenyu akka ta'e jalqabarraa kaasee ni beeka ture. Wangeela Yohaannis boqonnaa 6 lakkoofsa 64. Kanaafuu dabarsee yeroo isa kennu waamicha isa barsiifateen yaa barsiisaa jedhee waame. Kutaattaanuun hanga deebinutti nagaa Waaqayyootiin turtii gaarii galanni Waaqayyoof.